Ahla wassaalan walitti dachaanee jirra. Akkam jirtan? Jirra jirtu? Har'a ajandaa waa lamarraa dubbanna. Tooppikii lama qabna. Tooppikiin tokkoffaa waa'ee kibriita ammaan tana qarreen teenya awwadaayii qabsiifte san akkamitti Oromiyaa keessa babal'atee deemuu qaba waan jiru irraa dubbanna. Waan godhuu qabnu sanirraa ni dubbanna sirriitti ajandaa number one. Ajandaa lammaffaa, hojii diyaaspooraa itti aanu maali? Very important. Hojiin diyaaspooraa itti aanu maali? Isii sanallee akka gaariitti gaffuunee billiita billiitaan irraa dhoyne jechuudha. Anaa dhufuu, baga nagaan jiraattanii, galatooma. Qabsoon Oromoo, baaburri Oromoo hin dhaabbatu. Qabsoon Oromoo, tooftaan Oromoo bifa jijjiirrachaa qabsoon teenya deemaa jirti. So tana ittiin boonna, injifannoo babbareedaa galmeessisaa jirra. Waa hedduu godhaa jirra jechuudha. Fayyaa argadhaa, galatooma. Ta duraan duraa arraan tana qarreen yookaan shamarran keenya yookaan hawwan keenya magaala Awwadaa irraa kibriin isaan qabsiisan hin dhaabnee qaqabachaa deemaa jira jechuudha. Asirratti warreen Dirree Xayyaaraa, Kombolcha, Dirree Dhawaa, Ciroo, Bordodde, Miicata fi Arsii Sirkaa, warreen arraan tana qarree Awwadaay jala awwaattanii kibriita kana qabsiisaa jirtan, hedduu galatooma, jabaadha. Wal galateeffachuun hin geenye, akkanumatti cimee itti fufuu qabaa jechuudha. Waan gaarii deemaa jira. Asirratti immoo waan itti dabalannu yoo jiraate, akkamitti wanni kun warri biyya alaa jirtan hundi akka qaanqeen tun daranuu babal'achaa deemtu keessa keessaan qunnamaa bilbilaatii bifa ijaaramuutiin shamarran naannoo keessanirraa dhufan hunda akka isaan ka'an, akka isaan waliin dhaabbatan san akka gaariitti irra dalagaa. Ta biraa maali? Ammallee ayyaana waggaa haarawa biltsiginnaa as deemaa jiru kanarratti illee osoo dandahame silaa dhiirri karaa cufu qaba. Dhiirri karaa cufa, shamarran yookaan qarreen teenya maal gooti? Hiriira baati jechuudha. Isin galee? So kanaaf addunyaa tanarratti shamarran kabajaa qaban. Poolisni shamarran hin dha'u. Shamarran ajjeesuun hin danda'amu. Meegaa hiriira irratti amma namuu bakka jiru Oromiyaa guutuu keessa akkuma arraan tana Arsii Bahaa Sirkatti jalaa qaban, ammallee naannoo hundarratti ibiddi kun qabatee deemuu qaba. Akka gaariitti, maaliif jennaan, gabrummaa sirratti as deemtu qabsoon Oromoo tana booda dhiiran qabdu, dhalaan qabdu, daa'iman qabdu, guddaan qabdu, xiqqaan qabdu, hundi irratti hirmaachuu qaba jechuudha. Fincilli amma qarreen teenya qabsiifte tun qaqqabatuu qaba akka gaariitti, akka gaarii belbaluu qaba bakka hundarra. Kanaaf jabaadhaa, tokkummaadhaan ka'a. Warreen biyya alaa jirtan, qarreen biyya alaa jirtanis jajjabaadhaa, waan bareedaa gaggeessaa jirtan, hiriira bareedaa gaggeessaa jirtan, yoo dandahame ammallee kana caala akka goonu sirriitti haa irra daleenuun isiniin ja'a. Inni biraa ammallee kan irra dabaluu fedhu ajandaa lammaffaati. Ajandaa lammaffaa kanarratti xiqqoo yeroo fudhachuu fedha jechuudha. Ajandaa lammaffaa irratti yeroo fudhadhu, maal gochuu qabna? Maal gochuu qabna? Hojiin itti aanu. Ta duraan dura injifannoon nuti arganne torbaan kana keessa maallaqa wa'ada Ameerikaan Itoophiyaadhaaf $130 miliyoona wa'ada galte harkaa hacuucee qabdee jirti. Kabiraa World Baankii fi IMF fi akkanumatti dhaaboliin garaagaraa yoo xiqqaatte Itoophiyaa misoomsuudhaaf jechuudhaan yoo xiqqaatte abiyoota amananii $10 biliyoona wa'ada seenaniif jechuudha. Doolaarri biliyoonni 10 bifni inni itti kennamu guyyuma takkatti hoodhu jedhanii qarshii 10 biliyoona itti gadi naqan. Jala jalaa qicaniif jechuudha. Arras waan inni dalage ilaalanii xiqqoo itti kennan jechuudha. Liqii liqii hoodhu arrallee amata 10 dhalan qabne ni kafala je'ee wa'ada seenaniif. Abiyyiitu hunoo nagartanii ji'a 6 keessatti Somaaliyaan dhaqee, Keeniyaan dhaqee, Suudaaniin dhaqee, nageen buusee, Isaasa hojii nageen buuse nagartanii mi'ee. Kanaafuu na laala, ani nama nagee buusu, an nama ajjeesutti amanuu miti. An nama haasa'utti amanu waan hin ta'eef, adaraa isiniin kun warri World Baankii kun fi warri IMF, International Monitoring Fund fi World Bankiin, adaraa biyya tana abalatsaguun fedhaati. Mee waa xiqqoo natti waa liqeessaa jennaani, tole, erga akkas taate ati meegaa si laalla, keessa keessa si laalla, suuta adeemsa keessa si laallaati, qarshii 10 biliyoona wa'ada sii gallee jirraa jedhaniin jechuudha. Doolaara Ameerikaa 10 biliyoona yoo qarshii Itoophiyaatti shalagde, yoo xiqqaate 400 biliyoona wayi jechuudha. Sharafa ammatti, sharafa boruun beeku. Sharafa suuta suuta gaa maybe borullee 50 seenuu danda'a sharafni qarshiin Itoophiyaa. Maaliif? Inflationiin biyya seenee jira. Kasaaraan biyya seentee waan jirtu, sharafni boru, I don't know, maybe qarshii 50 seenuu, amma already 46, 47 seenee jira sharafni. Amma gaa 50, 60 itti fufaa jechuudha. Lakkuma ikoonomiin darrachaa deemuun, lakkuma inflationiin, qaala'insi jireenyaa dabalaa deemuun, qarshiin Itoophiyaa kufaa deemti jechuudha. Yoo xiqqaate qarshii 500 biliyoona wahii wa'ada seenaniif qarshii Itoophiyaatti. Waan tokko tokkoon akka inni hojii hojjetatuuf jechuudha. Akkasitti gaa abiyoota kiyya wa'ada seenanii fi waa wannarra taa'ee, maal maqaan isaa, waggaa akka irraa paarlaamarra taa'ee warra paarlaamaa kana itti gaffincaanuu eegale jechuudha. Bar namni bar IMF fi warri baankiin amantee maallaqa sii liqeessine jechuun bar akka sabbata haadharraa hiikkachuuti nama jedhee gammadee mirqaanee farshaanee dubbate abiyoota. Dhugaadha, yeroo sanitti attaallalee acbarabbaree akka godhe godhee Nobel Peace kiisha kaayyatee, doktorummaas akka godhe godhee ni Doktor Gammachiisi kanneef. Bashaasha irratti kiristaanaa fi islaama wal lolchiisee isaan sani araara buse, ifumaaf diraamaa dalagee, akkuma diraamaa baratan diraamaa dalage saniin hunoo kanaan PhD dalagee je takka hin jiru. Kutaa 11 namni isaa wajji qara'e hin jiru. Namni kutaa 12 isaa wajji roommate qara'e hin jiru. Namni yuunivarsiitii isaa wajji deeme hin jiru. Akkanumaan kutaa jaharraa ol utaalee xullub jedhee dooktara ta'e jechuudha namichi kun. Nama kutaa jaharraa yeroo duraatiif kophaa isaa kilaasii keessa taa'ee baratee, ispiriitiidhaan yookaan akkanumatti maali moojizaadhaan baratee xullub jedhee dooktara ta'e jechuudha inni. Kana hunda attaallalee, ummata hunda attaallalee, ummata sobee, arraan tana noobeelis fudhatee qarshii 10 biliyoona wa'ada. Abaabbish hin jirtu. Kana eenyu godhe? Si diyaaspooraa godhe jechuudha. Diyaasporaan ji'a lamaan kana ati hojii xiqqaa dalagaan jirtu uf hin tuffatin. Wanni godhaa jirtu waan xiqqaa miti, uf hin tuffatin. Waan gaarii dalagaa jirta. Ha? Arraan tana abiyoot kiyya akkasitti dheengadda maal je'e gaafa diinara maallaqa guuru san? Bar nuti waan irraanfannu isin irraanfadhaa malee nuti nu bira waa irraanfachuun hin jirtu nuti. Maaliif? Seenaa haasawaan jirru, seenaanis akkuma abbaan itti barreeffate, yoo ati kijibaan barreessite seenaan sun kijiba taatee itti fufti. Yoo ati dhugaa barreessite dhugaa itti fufa jechuudha. Abiyyi maal je'e gaafa akka Kim Jong Un sanitti dhufanii ishii geetaa jedhanii, maal jedhan beektani? Lafa tuulamaa tana chabachabaniiti. Kaanis gibira isinirraa kaafna jedhanii, kottaatii hirbaata yookaan iraata yookaan qoonqoo yookaan diinarii biltsiginnaa kottaa maallaqa nu kannaa jedhanii qarshii biliyoona guure jedhanii, wow, qarshii biliyoona guure, barni kijibanii. Abalu abalu saamii construction 10 miliyoona sirra maddabnee jira. Qarshii dachii soofete ni fudhatta. Gibira sirraa kaafna, atummaan nu sattariiti biltsiginnaadhaaf cheeka miliyoona haganaa nuu katab jedhanii katabsanii salfii seenarii miliyoonaroonni gaafsan waan dinquun ta'in akka Kim Jong Unitti akkana gajja'anii cheeka isaanii as rakkabanii, as rakkabanii, as rakkabanii, as rakkabanii deeman jechuu achirra. Amma gaa maal jee hiraata sanii irratti? Inee maal jee beektanii ni yaadattanii waa irraanfachuu. Warra makiinaa takka makiinaa itti deemuu hin qabne asirra taa'ee political science fi jinni jaankaa je'eeti warra barate arrabsee guyyaa sana. Eenyu abdate? Ameerikaa fa'aa abdateeti, doolaara 10 biliyoona alatti abdatee, biyya keessatti tujjaara kan abdatee, isinii irra naa wayyaa, hanna itti fufaa, hanna barsiisaa ijoollee, barnoonni bu'aan qabu hin jenne waa irraanfachuu. Amma gaa abiyoot kiyya oggaa akkas je'e, hayyee gaa amma hiraata irra namuu qarshii miliyoona kannee waaree bar 500 miliyoona biliyoona guurratan haa jennu. Maqaa dachii adda hiratanii fi gibira dhiiseef jecha yookaan isin hiinaa yookaan isin ariisifna jedhanii doorsisanii akkuma dinquun didee waan santu isa mudate. Waan dideef dinquun doorsisaa fi ari'amuun isa mudate. Akkasimi tujjaaronni ishii warri je'ee fudhate gajja'aniiti abbaa cheeka 50 miliyoona kaayan, abbaa 10 miliyoona kaayan, fedhu gibira irraa baasu, takka dachii shawaa keessatti dachii naannoo Finfinnee kennuudhaaf sanirra walii galaniiti akkasitti Dinneriin sun godhame. Haasawa isaa saniin quote isinii godhuu fedha. Maaliif jennaan, Abiyyi kufuuf deema. Kanaaf hin tana isinii quote godha beeka. Abiyyi waan deemuuf deemuuf, nagayatti waan jechuuf deemnuuf, waan inni jee guyyaa san isinii hima. Maal jee beektanii? Finfinnee tana jee, Finfinnee tana, Finfinneen jenne, Addis Ababa jee. Addis Ababa waggaa 10 keessattiin Dubaayii fi Tookiyoo godhaa nuun jedhe. Bangkok, I'm sorry, Bangkok. Dubaayii fi Bangkok. Okay, let us calculate amma gaa, calculate haa goonu. Dubaay ijaaruuf qarshii meeqa fudhate? Bara Ameerikaan sadarkaa irra geesse kana gahuuf waggaa 300tti fudhate jira keenya. Ameerikaa sadarkaa irra irra jirru kana gahuuf waggaa 300 itti fudhate. New Yorkiin har'a isin gartan, Chicagoon har'a isin gartan, Houston isin har'a gartan tun waggaa 100 olitti fudhate akkanatti guddachuudhaaf. Dubaay immoo dhugaadha. Bara 1991 yoo Dubaay dheexan cirracha malee hin gartan. Dubaay immoo waggaa 30tti fudhate. Qarshii meeqa spend gooteedha? Arra sheetichi Dubaay sun yoo arra hirribaa ka'ee dreamiidhaan fooqii stylisiitti bare tokko yoo sammuu keessa dhufte. Takka namni tokko dhufee, "Oh sheekh," maqaa isaan beeku, dhiifama naa godha, warri Dubaay yoo jiraatan barree isaan beeku. Waan akkanaa feenaa. Maal jee afaan isaatiin TV irra taa'ee namichi Dubaay sun? Nuti addunyaarra tokkoffaa ta'uu qabna. Waan addunyaan hin qabne godhuu feena. Godhate. High speed traina addunyaan hin qabne godhate. Fooqii addunyaa irratti hin godhamne godhate. Bahara keessatti hoteela seven starii ijaarate. Waan danda'u hunda godhe. Do you know how much it cost him? Is a trillion. Trillion dollar. Jarri Arabaatiif nuti tokko jara keenya. Arabni bar qarshii meeqa gurgurataa dura gaasa? Dahaba meeqa gurguratanii? Waggaa 30 keessatti injiinara addunyaa kana jirra jiru hunda galfatanii, injiinara Awurooppaa jiru, ka Ameerikaa jiru, Duubaay tana crane godhanii, Doohaa tana crane godhanii, crane gurguddaa waa ijaaruu jechuudha, gamoo ijaaruu jechuudha. Kana hunda godhanii ijaaratan dreamii fi bakkaan ga'uudhaaf yeroo gabaabduu keessa. They did. Sheikh Ziyaad, fayyaa argadhu. Abdurrahman, Abdurrahman, yes, Sheikh Ziyaad, yaa. Kanaaf jarri kun waggaa 30 keessatti they have natural gas, gaaza qaban, dahaba qaban, World Trade Centeriidha. Businessaaf Dubaay centera addunyaa godhaniiti taaksii nama dhoorkanii akka tujjaarri Ameerikaa kun hundi even CEO'n isaanii yookaan headquarter Dubaay banatu godhan jechuudha. Kuni maaltu fide? Waan qabeenya qabaniif, waan qabeenya baasaniif. Isaanuu waggaa 30 itti fudhate jira keenya. Waggaa 30, 1991 booda biyyootiin Arabaa akka gaarii gurguddatte jechuudha. Dhugaadha, fooqii babbareedaa qaban, dhugaadha, Duubaay bareedduu ni qabdi, fooqii waa hunda qabdi. Garuu gaa akka Ameerikaa kanatti magaalaa gurguddoo hedduu qabaachuullee baatu takkittii qabdu immoo tolfatte. So gaa akkasitti nugustichi torbaffaa keenya Duubaayii fi Tookiyoon godhaa, no, Baankookiin godhaa jira. Baankookiis yoo ilaaltan is a huge city. It's very big city. How? Akkamitti? Tiriliyoona meeqatti fudhateedha? That's the question. Abiyoota kiyya gaa akkuma nama hunda attaallaluu baretti Ameerikaa dhufee attaallalee warra IMF. You know how much they promise him? IMF, International Monetary Funding, they promise him $3 billion. World Bank akkasuma about 4 $5 billion. Ati walumaa gala toora doolaara biliyoona 10 wa'ada seenaniif. Isii sanis achi ilaalaati fagootti bara achi ilaalaa bara ganaan kan namni bara jala jalaa kan namti Abiyoot tashawwarshi tashawwarshi Oromoo dhiitaa, Oromoo garaa keessa akkana dhiitaa hin jiru, baabbish maallaqni hin jiru. So amma Abiyoot kiyya achitti ilaalaati maallaqa san biliyoona 10 san Addis Ababee dheengadda biyya Arabaa dhaqee hadiisa takka keessatti darbee "Assalaamu alaikum" jedhee ni jiraame. Ummata sossobee, ummata biyya Arabaa, ummanni gammadee isaa fi isaas illee yaamanii dahaba mormatti gassuuqanii fi gammadanii hoodha hayyee doolaara miliyoona hanga tana, miliyoona 200 tana hoo deem faxaratti nyaadhu jaanii Abiyyi kannan konkolaataa saddeet kan itti fe'idu jaanii Niisaan habbaa saddeet kannaniif ittiin ifeeg jaanii kannaniif. Gammadi gaa aboo, abbichuun kiyya sabo eda'an smartiidha boo pa aboo anii kunuma smartii hayyee gaa ammaan tana gaa akkamittiin Baankokii fi Dubaay godhaa? Egaa Baankok fi Dubaay wahii abjuudhaan gaa wahii toysii taatee namni wahii toysuma lafaa kaatee ganama dhoqqee asitti wannaa jira, tajoolleen taphattu wanna dhoqqee takka akka beete irraa tottolchetu akka jira yookaan Lego jedhanii Lego saniin akka beete build goota. Hin jiru reality irratti, dhugaa irratti hin jiru. Ati dhugaa irratti akka Lego sanitti waan abjuu keetii akka feetetti baabura samiirra deemu, ha qilleensarra deemu, ha dachii jala deemu. Waan adda addaa kana gochuudhaan, biyya guddisuudhaan, jarri dhugaadha abjuu waan godhatan. Maaliif kaasha lafaa qaban godhatan? Nama hunda yaamanii, osoo Ameerikaa irraa hin liqeeffatin, osoo nama takka irraa liqii hin liqeeffatin, ka'anii abjuu ofii guutan jechuudha. Kiyyaan keenya abjuu saniin guuttadha je'eeti qarshii IMF alatti abdatee maal godhe gaamma? Aha, edaa kunis jira ee. Okay, gaamma maal gochuun qaba? Mee maal haa godhu? Ta duraan duraa nugusa ta'uudhaaf Itoophiyaa, immiyya Itoophiyaa san deebisuun qaba je'ee, kaanis maggaarajaa mana Minilik san itti ni bitee, tooyisii mana Minilik itti ni tolchee, kolkollee ala kanaayis ni galchee, kolkolloota warra asitti $8n takka hamburger nyaatanii jireenya fi jijjiiruu dadhaban galchee, jara kana hunda ni galfate. Amma gaa eessaa dhufure? Ganzaboo allaqachi, dhumte, dhumatti. Wallaahi abbaa feetan bilbilaa na kijibsiisa. Waa malee lafaa kaanee inni jiru beekadha. Maallaqni kaanis hiree jira, kaanis tana kaan nyaate, isaatis nyaate, leencoo maarreetis, leencoo baatiitis nyaate, amiin jundiitis nyaate, biraanuu leenjisoo nyaate, taas jirtu ta Ameerikaa nyaate hundaa jira. Warra waa xiqqoo xiqqoo gurshaan isa geessee jira. Amma gaa jara keenya wa'ada naa seenaa jee waan takka. Wanni isin wa'ada itti naa seentan huno, diraamaan naannoo Amaara irratti dalage san naa tolee jira, san itti milkaa'een jira. Ta Oromoo tan ammoo isinirra dhiifadhe jeen. Oromoon, sabboonummaan Oromoo waggaa 50 ol deemtee jirti. Oromoon akka vaayirasatti, akka qabsoon Oromoo akka vaayirasatti, akka HIVtti wannaa nama keessa seentee jirti. Gizee feete lafaa si kaate. Vaayirasiin akkasii bara amma namni kaansarri qabe gizuma gizee gara akkuma lafaa kaate ammallee si dhoha vaayirasiin kun, beektaa, dhukkubni kun. Hin taatu qabsoon Oromoo. Qabsoon Oromoo akkanuma lafaa kaatee nama ati macalaastuu miti. Maaliif jennaan, dhala jiree wanni tokko generation tokkotu itti dhalate, generation tokko. Waanuma namni kolkolleen jireenya fi jijjiirrachuu dadhabee asirra taa'ee afaan banaa oolee, kolkollee fi tana kaan asirratti raabaadooriin nama goote hundi gad deebitee asumaa lafaa kaatee Oromoon cabsaa. Hayyee hodhaa, isinillee baajata hanga kana bitaa. Abalufaa bitaa, mataa qeerroo bitaa, jinni jaankaa bitaa. Weer okay, yoo qeerroonis bitamee jiraate, yoo wanni hundi bitamee jiraate, jinniitu yoomoo yuufootu qabsoo tana gaggeessaa jira amma. Ha? Kanaaf waraanninis nyaate san qofaa miti, bakka maallaqaa san ittiin isin deebi'aati. Even biyya Arabaa dhaqee maallaqa liqii waggaa 3 irra jira Itoophiyaa. Gaaza waggaa 3 fudhatte sanillee, maallaqa san waan biraan jenneef sii dhiifne hin jenne warri biyya Arabaa. Liq maal interest irraa sii kaafne jedhaniin. Ammas kafalli waggaa 3tti achi siisiisne. Gaaza nurraa liqeeffate bar laalame. Mootummaa sakraana, mootummaa farshaana, waan godhu hin beekne, liqii maallaqaatiin gaaza naqatee, biyyee fi gaaza liqii saniin sanii hin kafalle, dhala qofa irraa kaasan, dhala waggaa 3tti sirraa kaafne jedhaniin malee hin dhiifneef. Chaayinaan baabura neeyxe, karaa tokkicha Adaamaa fi wanni jidduu neeyxe, maali, Adaamaa fi Finfinnee jidduu neeyxe, isiitu dhaabbatee maallaqa guurrataa jira. Because maallaqa isiitiin ijaarame. Baaburri maallaqa Chaayinaatiin ijaarame. Everything liqii, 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 liqii mataan oowwee jira. Can you imagine, si dalagaa hin qabne, credit card torba liqii fudhatte haa jennu. Warri biyya alaa jiru ni beeka waa'ee credit card kana. Credit card Bank of America irraas 10,000 fudhatte. Chase Bank irraas 10,000 fudhatte. US Bank irraa 10,000 fudhatte. Kaan irraa kuma kudhan kudhan. Akkasumatti mana liqii mortgage qabda. Business mortgage liqii qabda. Si dilli kun sirra walitti qabame, oggaa manaa gassi ari'an, oggaa dalagaa tan dhabde, what is gonna happen to you? Wow jetteetuma carqii darbitee ce'u jechuudha. Sin dhiisan gaa, fidi sin jaan fidi. Har'a Chaayinaanis dur beeytaniif ati bar dur diktaatara ta'uudhaaf interest nama tokkoo guutuuf nama tokkorra hirkachuu qabda. Hin jiru sunis. Chaayinaan liqii kannitus hin jirtu. Ameerikaanis ta Ameerikaa boodanan isinii deebi'a, qabsoo teenya isinii deebi'a, don't worry, beekaatiin duuba siifadha akka dubbiin isinii mi'ooytuuf. Chaayinaan itti kannitus hin jirtu. Indiyaan itti kannitu hin jirtu. Namni tokko itti kannu hin jiru jechuudha. Kun hundi arraan tana mee dura kanuma guurratte nu as kanni. Eda ati attaalaayiidha. Eda ati kijibaadha. Ha? Amma takka tan nuti immoo wanni takka tanurraa irratti maal beektani? Please, adara, warreen miidiyaa, warri afaan Arabaa sirri beektan. Ha? Jarri kun Daaneel Kibret waan inni jedhee fi waan Kaasaayee Camadaa jedhee fi waan Abiyyi jedhe afaan Arabatti hiikaatii warra gaaza liqii kanne san Isaanittis xalayaa barreessuu qabna. Afaan isaaniitiin erguuf qabna. Namichi kun amantiirraa jibbaa qaba. Mirga dhala namaa dhiibaa jennee isa sanillee sirriitti irra dalaguu qabna. Akka gaariitti. Maallaqa liqii gaazaallee akka irraa fudhatan. Kabiraa silaa hin kennamu tana booda. Ammallee san gubbaan warri dhume kun, warri asirratti dhumaa jiru kun waraanatu jeesee. Warri ajjeefame kun ajaja Kaasaayee Camadaa diqaalaa Arabaa waan je'eef, waan jarri kun gorsaan Abiyyi Ahmad ka isin dheengadda Niisaan 8 kannitaniif, ka isin dheengadda doolaara miliyoon 200 faxara nyaadhu jettanii kannitaniif sun, sababa jarri kun diqaalaa Arabaa je'e ja'ati afaan Arabatti hiikaati, takaasaayee san hiikaati. Warri afaan Arabaa beektan jara Arab League fi Arab Union fi jinni jaankaa achi teessonitti erga. Hunoo Abiyyiin isin dheengadda assalaamu alaikum je'ee hadiisa isinitti hime sun ni kijibaa, gorsaan isaa nama akkanaati. Hunoo Jawaar Maammaffaa hidheeti, aktiivistoota takka warra biyya bulchu, warra silaa isaan morman hidheeti, warra diqaalaa Arabaa je'ee arrabsiisee, hunoo namni isa gorsu Abiyyi kanaati, maallaqa gaaza liqeeffattaniif irraa fudhaa. Yeah, you can do that. Isinillee dalagaa waan akka jara keenya. Qabsoon bara amma wannummaan haati Oromoo nu dhadhaltee alan nu ergiteef hin jiru bara amma booda. Nama miliyoona geenya yoo kana godhuu dadhabne maal daleen? Atiin biyya Arabaa jirtu waan biraa godhuu dadhabda. Warreen afaan Arabaa sirriitti dandeessan documentary kana afaan Arabatti hiika. Tolchaa sirriitti. Isaac Moonni jirta, Bultuun Broadcastii, atilleen tolchi afaan Ingiliffaa, afaan Faransaayii, afaan Jarmanii qopheessi. Qabsoon itti aanu kana jechuudha. Kanaaf ta biyya Arabaa sanillee irraa kutuu qabnaa Abiyoot. Maaliif gorsaan isaa warra amantii jibba amantii. Nuti amantii kiristaanaa irra rakkoo hin qabnu. Amantii kiristaanaa rakkoo hin qabnu. Nuti obbolowwan keenya Oromoo isaan waan Ortodoks ta'aniif yoo waan ta'aniif rakkoo hin qabnu nuti. Garuu jarri beeta mangistii keessa taa'uun jibbaa amantii waan qabaniif, jibbaa amantii islaamarraa waan qabaniif diqaalaa Arabaa je'ee namichi kun. Gorsaan Abiyyi guddaan jeneraalichi retired sun Araba guutuu arrabse ja'ati tolchaa viidiyoo kana. Araba guutuu waan arrabseef, hunoo isin gaaza liqii amata 3 itti guuraa baatanii fi maallaqa isin dheengadda kannitan hunoo akkanatti warra amantii islaamaa qushaasheessuuni if marsee taa'a. Namichi ammallee Abiyyi Ahmad maqaadha malee inni murtaddiidha. Ja'ati sirri tolcha. Tana sirri tolcha gaaritti. Murtaddiidha, amantii isin qabu namichi, amantii taanii taan irra cacahati. Yooni maanyaadha. Kalees Protestaantii, kalee Islaama, arra Protestaantii, akkas yooni maanyaadha. Aca barbaarii guddaa yookaan tanakaa guddaa. Abiyyi akkasi bar. Barbar yooni maanyaa takka tanakaa, Doktar Tanakaa biyya bulchuu jira jira keenya. Guddaa isaa ka foormii qabu, ka suufa uffate, ka doktorummaa kijibaa qabu. Dhugaan isin bar bar salphanne bar. Amma Abiyyi gisee isin amma nama hayyuu beekaa tokko isin fakkaata ame. No, namichi yooni maanyaadha. Yooni maanyaa guddaa yookaan tanakaa guddaadha namichi. Attaalaayiidha namichi. Isaa biyya bulchaa jira. Kana hiikaatii biyyoota Arabatti geessa. Kabira gama qabsoo teenyatti hoggaa deebinu, what is next action as a diaspora? Maali action itti aanu? World Bankiin doolaara biliyoona 2 yookaan qarshii Itoophiyaatti yoo 50n dhoytan hasilaa wa'ada seenameef. Baatii akka har'aa qarshiin Itoophiyaa 50 wayi seenti. Har'a 46 seentee jirti. 46, 47 independ. Amma namni hundi baaragee jira. Warri maallaqa biyya keessaa qabdan takkatanii isinii dhaamu. Qarshiin teessa waraqaa ta'uu deemti. Tana jala muraa beeka. Ati mana biyyatti gurgurattee qarshii Itoophiyaa kuufattee teessu. Dafiitii doolaara bakka jirtu soqodhuutii doolaara dafiitii baafadhu addeeroo. An tana amman sii dhaama. Qarshiin teeta har'a qarshii 27, qarshii 45 baaftu tun boru 60 sisseenti. Miliyoonni 60 yoo qabaatte boru miliyoonni 60 kee, no, har'a miliyoona 47 qabdaami, dafiitii doolaara Ameerikaa jijjiiradhu. Yoo aqlii qabaatte, ha maallaqa qabdu biyya keessaa abbaan doolaara miliyoona qarshii Itoophiyaa miliyoona 47 yoo qabaatte, dafii bakkuma seente seeni doolaara dafii bitadhu. Lafaa ol kaayyadhu. Maaliif beektaa? Qarshiin tee boru waraqaa si jalaa ta'uuf deemti. Qarshiin arra yoo arra doolaara bitattee ol kaayyatte, doolaarri kun qarshiin Itoophiyaa feetu qarshii 90 seente, feetu qarshii 100 seente, feetu qarshii 40 seente, doolaarri valuen isaa achuma ta'a, sirraan tuqamu jechuudha. Yoo immoo doolaara kana arraan tana daftee sharafatte, Tunis tooftaa takka jira keenya. Doolaarri haqamuu qaba Itoophiyaa. Hangi jirtu sanuu haqamuu qabdi, muxatti jettee baduu qabdi. Hanga qarshiin Itoophiyaa qarshii 100 seentutti tajirtulleen muxut jettee baduu qabdi achi keessaa doolaarri. Yaa hanga namuu afaan banee aboo qarshii kuma haganan qabaatii doolaara asin naa kan isiniin ja'utti godha sanis. Ni taatillee maaliif lakkuma inflationiin baay'achaa dhufuun, lakkuma qaala'insi jireenyaa baay'achaa dhufuun, ruuzaa fi zayitii fi timaatim Jabuuti irraa naquudhaaf maal si barbaachisa? Doolaara si barbaachisa jechuudha. Ati doolaara yoo baankii dheete baankiin siin kannu. Doolaara miti, qarshii limit godhee jira baankiin Itoophiyaa. Qarshuma namaa kannuuhu limit godhee jira jechuudha. Kanaaf maal gochuu qabda? Doolaara warri biyya keessaa qarshii qabdan dafaatii qarshii 47s 50ttis dafaatii maallaqa qabdan doolaara jijjiiradha. Yookaan yoo Abiyyi akkanatti itti fufe qarshiin teessan osuma ijji teessan gartuu kuttee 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 waraqaa isin harkaa ta'uu deemti. Gaafa qarshii 60 seente ati meeqa kasaarte jechuudha. Miliyoona 60 yoo har'a miliyoona 40 qabaatte, gaafa doolaarri tokko qarshii 60 seene miliyoona 20 baatii takka keessa kasaarte jechuudha. Kanaaf dafiitii bakka agartee soqodhuuti. Sossoqiitii doolaara dafiitii fudhadhuuti waan godhtu godhadhu gizeedhaan. Kun gorsa obbolummaati. Kun gorsa girrisaarraa yookaan cululeerraa sii kan namaa jiru jechuudha. This is a good strategy. Qarshii qabdaa, waan qabdu san osoo qarshiin te valueun isii waraqaas jalaan taane, odoo arra isiin qarshii 47, dafiitii waan qabdu dafii bitadhu. Yookaan boru 60, 70 gaafa si seente, qarshiin tee arra osoo doolaara miliyoona 1 fudhachuu dandeessu osuma ijji gartuu muxut jettee akka wanni stock marketitti haabisi jalaa kuttu jechuu qarshiin tee. Kanaaf warri qabdanis dafaatii qarshii teessan doolaara dafaatii doolaara jijjiiradha. Ta bira, actionni akka diyaaspooraatti fudhannu maali? What action we take next? Okay, doolaara biliyoona 2 already World Bankiin hold duraa godhee jira. Wanni isi, wanni Abiyyi ati godhaa jirtu akkitti nuti waada sii seenne cabsaa jirta. Mirga namaa dhiibaa jirta. Because maallaqni keenya yoo arra fuunee si kannine biitti sun waan nageen qabaanneef yookaan kara wal waraansa waan seenuu dandeessuuf, lakkii, nuti qarshii teenya spending goonuu jaaniin achitti. Kana eenyu godhe? Sii godhe diyaaspooraa. Si godhe. Hirriba dhabdee, hirriba itti dhabdeeti. Ha? Odoo si arrabsanii, odoo arrabsamtuu minim yeellam odoo siin jaanii gootee agarsiiftee jirta. Doolaara biliyoona 2 yookaan qarshii Itoophiyaa biliyoona 100 irraa muxuxxu hold goosiftee jirta jechuudha. Amma IMF haja'amu, International Monitoring Fundiin, doolaara biliyoona 3 waada seeneef hanga ammaan kannineef yoo kanni ja'a biyyaa baasu as. Waada seenameef isin himeen jira bar, sanuu amala isaa ilaalaniit irraa qunxur godhanii hoo qunxur waan waada seenaniif liqii hoo waggaa 10tti kafaltaami hayya arra hoodhu hangan takka irraa xiqqoo qunxuranii xiqqootti kannan beektanii. Isa kanaan nu hafe amma wanni godhuu qabnu maali? IMF'n doolaara miliyoona 210, bakka takka doolaara miliyoona 415 Itoophiyaadhaaf kannuudhaaf murteessiteeti mallattoo general managerii eeggachaa jira. Doolaarri miiliyoonni 625 IMF yookaan International Monitoring Fundiin ka headquarteriin isaa Washington DC jiru qarshii miiliyoona 615 biliyoona 3 wa'ada seene sanirraa kannuudhaaf firmaa eeggachaa jira. So what is next? Maaltu itti aana? Kanaaf amma wanni godhuu qabnu ta duraan duraa hundi keenya bakka jirru xalayaa IMF barreessuu qabna. Maallaqa kana ammoo odoo isaan gadi hin dhiifne, akkuma doolaara biliyoona 2 hold goosifne, doolaara miiliyoona 625 ka International Monitoring Fundiin qopheessaa jiru kana akkamitti ka firmaa eeggatu jiru kana harka qabnaadha amma. That's the question. Kanaaf wanni godhuu qabnu hundi keenya bakka jirru xalayaa itti barreessuu qabna IMF itti. Xalayaa itti barreessuu qabna. Bilbila itti bilbiluu qabna. Xalayaa yeroo barreessinu ragaa wajjin namoota Abiyyiin baatii lamaan kana keessa qofa erga Haacaaluu irraa jalqabe namoota inni fixe ragaa wajjin, daa'ima inni fixe, jaarsa jaartii inni fixe, dubartii inni jeese, dubartii waraanni gudeede kana hunda bakka takka wali qabnee Maallaqni isin limaatii yookaan misooma jettanii Abiyyitti kannuuf deemtan hunoo waan akkanaa dalagaa jira. Isin taaksii nurraa guurtaniiti Abiyyiidhaan achitti mirga dhala namaa dhiibsisaa jirtan jettanii xalayaa bakka jirru itti barreessuu qabna. Ragaa wajjin takka dura san goona. Lammaffaa, ugaa xalayaan teenya gamaa gamanaa, barreeffamni gamaa gamanaa itti dhaqe booda, Twitter campaign eegalla ammallee. IMF irratti Twitter campaign irratti dalagamuu qaba. Caqasi akka gaariitti. Twitter campaign gaafa irratti dalayne, suuraa nama Abiyyi fixee wajjin, Abiyyi nama ajjeese inni fixee wajjin, waraana isaa wajjin, waa hunda wajjin, viidiyoo reefu jenne san afaan jenne hundaan hiikuudhaan, Amnesty International irratti dabalachuudhaan, Freedom House dabalachuudhaan, Human Rights ragaa isaan nuu kana kan irratti dabalannee IMF irratti Twitter campaign banuu. Sadaffaa irratti hiriira dachii sossoosu qopheessu Washington DC. Hiriirri kun haala dachii sossoosu akka amma duraa caalu san IMF fi World Bank irra baanaa jechuudha. Achumaan imbaasii Itoophiyaa illee nu barbaachisaa taanaan. Garuu wanni amma nuti focus goonu jara lamaan kana. Jara lamaan kana. Because maallaqni is very important. Maallaqni hedduu barbaachisaa waan ta'eef Abiyyiif, Abiyyi waan maallaqa barbaaduuf, Chaayinaa waan duudeetti galteef, namni hundi duudeetti gale, warri inni wa'ada seeneef kun amma firmaa waan eeggachaa jiruuf jara kanarratti irra nu dalagaa irratti haa dalaynu. Kanaaf tokkoffaa xalayaatti barreessuu, bilbilatti bilbiluu, lammaffaa Twitter campaign eegalu, sadaffaa hiriira guddaa dachii fi samii walii sossoosu guddaa kana DC qopheessina jechuudha. Eenyu irratti? IMF fi World Bank dura qopheessina jechuudha. Doolaara biliyoona 10 duraanuu wa'ada seenameef xiqqoo xiqqoo irraa kokkootaniiti kannanii fi guutuutti bakka takkatti hin kannine bara wa'adaa galameef xiqqoo sii kannina. Sallaalleeti yoo ati xiqqoo waan gaarii dalaydee maallaqni keenya ka deebi'u taate, ammallee itti sii dabala, akkasi wa'adni isaanii. Abiyyiin waan deebisuun qabu, biitti nagaan qabdu, biitti waan misoomuu qabdu, biitti waan turistii galuun qabdu. Kanaafuu maal gochuu qabna? Tana irratti dalaguu qabna, qophaawaa. Waa sadeen kana irratti dalaguu qabna. Jabaadhaa, qarreen biyyaatis qabsiisaa, aktiivistoonni biyya alaa jirtan hundi bakka jirtanii irra jabaadhaa, dubbii qarree tanas irra jabeessaa, biyya keessaa qarreen hiriira haa baatu. Qeerroon immoo karaa cuftu ammallee halkan halkan silaa duutiin dhaabbattu, duutii isinirraan dhaabbattu. Kaasa bakka hundaa kibrinni qabate kun akka gaarii qabatee deemuu qaba Oromiyaa guutuu keessa. Nu warri diyaaspooraa jirru immoo amma focusiin keenya akka gaariitti, focusiin keenya World Baankii fi IMF irratti. Maaliif? Yoo boru maallaqa hin qabaanne maalii si jeessa? Bar si jeesuudhaaf maallaqa isa barbaachisa. Gaaza isa barbaachisa waraanni. Xiyyitiin maallaqa bar. Xiyyitiin maallaqa. Gaazni maallaqa. Nyaanni isaan nyaatan durgooyin maallaqa. Kana hunda eessaa fida? Liqii addunyaarraa fudhatuuni malee biitti maallaqa hin qabdu. Maallaqa Wayyaaneen fudhatte kutte. Tigraay galfate filmaata gaggeeffachaa, Tigraay biyya taate bar. Tigraay immoo biyya taatee jirti abbaa ta'e. Waan baankii keessa jiru hunda abbaa ta'e fudhatte kutte nagatti. Itoophiyaa nagatti osuma akkanumas si kokkofalchiisaa guyyaa kaan anqas 39 isii yaammatti jechuudha. Biyya mataa ifii godhachaa jirti jechuudha. Kanaaf Abiyyiin hanga dhala Oromoo ajjeesuu dhaabutti, hanga hiriira maali hayyoota keenya gadhiisee gaafiin teenya gaafii abbaa biyyummaa hanga deebitutti Abiyyi wajjin araarama hin qabnu jechuudha. So kanaafuu qabsoon teenya cimee itti fufa, qabsoon xiqqoon qabdu walirra dabalamaatuma deemte. Ka ala jirus dalagaa, ka biyya keessa jirus dalagaa. Namuu karaa danda'uun waa'uma itti haru, waan dandeessu ittuma haru bakka. Yoo kana goote wahiitti ni baanaa jechuudha. Kanaafuu qabsoon teenya ammallee focusiin keenya warri diyaaspooraa amma wanni guddaan nu eeggatu campaigniin amma lafa isinii kaa'e kana jechuudha. IMF and the World Bank maallaqa qophaa'eef kana afaan qabu Abiy yata abbaatu. So kanaafuu jabaadha, dubbiin obsaa gutakka. Qarreen teenya hedduu nu boostanii jirtan, hedduu nu boostanii jirtan, hedduu nu boostan, hedduu isiniin boonna. Nu jabaadha, ammallee ittuma dabalamaa, ittuma dabalamaa. Qaanqee qarreen asirra Ameerikarra hiriira qarreen teenya asii qabsiifte ka biyyarratti successful tahaa jira, jabaachaa jira. Akkanuma jala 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 qabsiisaan didda. Furmaanni biraan jiru, furmaanni Oromoodhaaf isa baasu didu, didu sirna nafxanyaa kadaadee qaratee si nyaatuuf sirritti as deemaa jiru kana no hin barbaadu jechuudha. So kanaafuu Asumaanii kanumaanii isin nageetti yoo barbaada waan hojii turtaniif galatooma. Itti dachaan qabsoon